Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan, kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya? Arraan tanaa chaanaala biroo irratti na agartan jechuudha. Chaanaalli kuni kan magartuuti jechuudha. Hojii as turre jechuudha. Naaf isin as tattaa'u jira mana sii kana keessa jechuudha. Ulfina kan ta'etti na biraa kuttee, yaani hoo ani waan takka ta'es jettee qulfii ihtiyaaxaa na bira keessa kutte jechuudha. Bas asuma hojii haasofnu jechuudha. Isin tuni wanni isin naan jette, "Abdiin duraan ayyaamu anumaa isa barbaada, anumaa yutuu yaani qiimaa isaa godhee seera deddeemaa. Sah, duraan qulfii naa kanne, hojii jiraachuu jirra, yaani as jiraachuu turte jechuudha. Bas qulfiillee naa kanne, waa hunda naa mutatallabaata kiyya naa guutee ture" jette jechuudha. Bas eega isin sin jaaladhetteen booda jechuudha, inni irraa fagaachuu eegale. Yaani isii barbaada malee inni barbaaduu hin eegalle jechuudha. Taakasiiti hordoftoota kiyyaa, isiin wanni naan jette hedduu takka qalbii na cabse jechuudha. Maali? Arraan tana gizee Abdii itti dawwale sanii jette, duraan natti illee hin dawwalu. Bas arraan tana hedduu takka onneen na rifachaa jirti. Duraan Abdiin nan barbaadu, arraan tana telefoona na dawwalee "Dafii dafii koottu" naan je'ee naan jette jechuudha. Saniin dubaree onneen ta'e hoo sirfachaa jirtu taate, maaliif deemtaa miti, firraa taa'ii, khalaas hojii aanaallee hin je'een jechuudha. Khalaas hoo hojii deemne mushkila godhaa. Saniifuu waan takkaa godhuu deemullee irraa ja'uun takka illee ni jirti, boodaaf kaayachuun takka illee ni jirti, beektaa. Saniifuu inni khalaas anumaa deemaa, ati na quba qabaadhu, telefoonni kiyyallee na dura badee, yaani telefoona hin qabdu jechuudha. Khalaas ati hoo hulaa cufaallee taate bani ilaali mana kana keessa naayi, hoo asii kana dhabdu taate, Abdiin akka takka karaarraa na meesse, takka akka wanni waan takka na godhe abdii qabaadhu naan jette jechuudha. Anis wanniin kaameeraa qabadhee chaanaala siirratti viidiyoo waraabeef jechuudha. Akka isin yaani hoo isiin tun waan takka kataatu taate jechuudha, akka isin quba qabaattan isin galee, ana qofallee osoo hin taane isinillee shaahida kee taatan jechuudha. Viidiyoon kunillee hoo rabbitti hin godhin micoon tun waan takka taate, viidiyoon kunillee shaahida naa ta'a jechuudha. Karaa mahkamaatiin, karaa waa hundaatiin jechuudha. Taakasitti hedduu takka isiin tun na gaddisiiftee, isiin tun lubbuu sii daran hedduu jaalatte jechuudha isa kana. Jalqaballee isiin akkaataa itti dhufte jechuudha, nama ajaa'ibsiisalleedha. An duraan yaani isiillee hin beeku jechuudha. Ijoolleen as keessa galuu turte Gaaddisee fi Geeleesiiti jechuudha. Boodarra micoon tun isatti, Magartuun tun jechuudha, itti himattee akkana akkanatti geelota kiyyaa hojii asitti hollollee biyya namaa tana keessatti akkana akkana godhan jettee waan baay'ee itti himatte jechuudha isa kana. Akkasitti inni yaani garaa laafeef jechuudha, khalaas mana kiyya kana qulfii fudhadhuutitii asuma galii jeen jechuudha. Bas isii mawqifa kana garraan yaani hedduu takka jaalatte. Inninis yaani kanuma isiin jaalattee beeku kana bas yaani ihtimaamaas ni godhaaf. Waan isiin feetee, waan isiin haajamtee waan hunda godhaaf jechuudha. Yaani dhalaan gizee ati ihtimaama ziyaadaa gootee fi dhalaan hedduu takka nama jaalatte jechuudha. Isiin jaalattee dhalaadha. Hedduu takka jaalattee, bas inni gizee isiin khalaas asiin jaaladha jettee i'tirafteef jechuudha, kophee baasee barrii banee fiiguu eegale jechuudha inni. Yaani baallii lukkuu banee fiigaa kute jechuudha. Isii jala deddeema malee khalaas manuma kanattis galuu dhiiste. Sababni duraati sababa kiyya ja'a armu sababsata malee sababni sababa kiyya natti hin fakkaanne illeedha. Mana kanaas dhiisee hedduu takka khalaas manaas qulfii isumaa dhiiseetuma mana guutuu dhiisee baafatee khalaas ganda jiraachuu jira jechuudha. Akkasitti hatta arabnillee bootaa godheef jechuudha, mana kannanii fi bakka inni dalaguuf jechuudha. Achirraa ammasis gizee bakka dalagaa sanirraa achi fagaate, yaani qilleensa jijjiiruu barbaade, mana haadha Sabboontuu dhaqa jechuudha. Iddoo tana viidiyoo isaa ni gartan na fakkaatti. Li'innoo inni achirraa fagaachuutti hin jiru, haati Sabboonis akka waan siiriitti goote takka waatti gooteetti inni akka Sabboontuu fuudhuuf jecha yaani haala kanarra jiranii viidiyoo isaanii hedduu takka dasna jechaa jirtu jechuudha. Maaliif hoo jettanii, khalaas akkuma tokko inninis siin jaaladha, isuma tana yala fiigaa, waanuma addaati jechuudha qissaan isaanii nanaa jenne. Ammoo Abdii dhibbarraan dhibbatti jechuudha, akka isiin waatti goote siirii jaalalaa keessaafuu akka isiin itti goote dhibbaa dhibbatti hin beeka jechuudha. Linnoo Abdiin nama akkanaati miti jechuudha. Bas inni hedduu takka jijjiiramee jira. Takkasiiti almuhim tasaan an naqu jechuudha. An akkuma micoon nagayaa fayyaa taatee mana nagayaan deebitu Magartuu baaneeti beeta. Akka Magartuun nagayaa fayyaadhaan mana deebituun barbaada. Viidiyoo tanaas tadhaamsaati jechuudha. Hoo inni akkanaaf akkana hajuu taate, takkaa isii waa godhu taate, viidiyoo tanaan daliilaaf qaddamadha jeeti. Linnoo malee jecha mana kana keessa jiraachuu jechuunu waan daliila guddaadha. Linnoo malee jecha isii qulfiin akkannee kunoo. As hooniin an takka gabbeehees, takkaa onatees mana kanaas quba qabaadhu, takkaa hooni an hulaa cufadhee ka jiraadhu ta'ellee banii na laali. Yani akka yani hoo takka ala waa nyaattee, takka summiillee ala dhuydee, ka namni dafee irraa summiin tun hin bayyannanillee jira beeyta. Saniifuu jechuudha, linnoo waahee namni gizee summii ala dhuge jechuudha, ka dafee irraa hin bayyannee jira jechuudha. Eeganni rafee takkaa lubbuun keessaa baatu fa'aa jira jechuudha. Takka akkuma garaa dhukkubbiitti eegalee wanna saniifi isiin if shakkitee jechuudha. Karaa haadha sabbooniitiin haa taatu, karaa Abdiitiinis haa taatu. Linnoo Abdii hedduu takka isii hin jaaladhu, takka akka nama waa tahee nagarre inni kun isii tana arkaan danda'u. Akkasitti isiin if shakkitee jechuudha, qulfiin akka inni ta'e hattaa honni arrafu jiraadhallee banii na laalii deebi'ii naan jette jechuudha. Taakasiiti isinin jaa, hordoftoota kiyyaa. Almuhim waanuma hundaafuu isinin jee. Ammas dhaamsa kiyya kaniin namaa itti dabarsuu fadhu isinuu ni beektan jechuudha, namicha nadhicha Abdi jedhamu jechuudha. Hoo ati ka viidiyoo kana na laalu jirtu taate, wanni na siin jechuu fadhu kunoo viidiyoo waraabeetiin jira. Hoo ati micoo namaa akka malee ka gootu taate, viidiyoo ati micoo namaa taphatte saniin gallakkisaan siin jaa. Ati ni beekte jechuudha. Micoon tamii eenyu ati ni beekte jechuudha. Bas viidiyoon teetis na harka jirti, daliila akka ati hoo waan takka ka gootu taate an viidiyoo san qabee gallakkisu ni beektalleedha. Akkanaaf ati waliin jaalanillee ni beekta, akkaan viidiyoo gallakkisullee ni beekte jechuudha. Shakkiin qabaatiniin siin jaa. Akkasitti Abdii kiyya qaalii namaa, mucoo irraa gabbuu isiin jaa, jaalala sii taqabbali nagayaan. Ta akkasitti habiibii kiyya, kunoo mucoon si bira jirti, hedduu takka si jaalatti. Sabboon baalli lukkuu bantee yalan fiiginiin siin jaa jechuudha. Linnoo sabboon wanni isiin sii gootu akka illee hin jirtu. Akkasiin jaan dhageessee masala tokko jira jechuudha, makmaasa tokko jechuudha. Nama si jaalaturra, nama ati jaalatturra ka si jaalatu jabeeffadhuu siin jaan. Maaliif yoo jette, ka si jaalatu akka ati hin miidhamneefi si qabata jechuudha. Ka ammoo ati jaalattu ati na jaalataa beekeetii waqti fedhe si darba jechuudha. Ta akkasiitii Abdii keenya, Magartuu jabeeffadhuu siin jaa, ammoo Sabboontuu irraa hafi, wanni isiin sii gootu hin jirtu. Yaani isiinis xiqqashuma booda akka zubaalaa si darbiti, maali jecha waan ati hedduu takka jaalattuuf waan beektuuf jecha siifi zubaalaan isii biratti wal qixa jechuudha. Deemno maali jecha khalas gizee irraa fixxe waan haajamte. Ta akkasiiti atiin kun nama yaada galfate jechuudha. Eenyu maqaan si Magartuullee nama akkasiitiin ja'a. Ammoo Sabboontuun nama xuuxxoo luugeetutu hin quufini. Hoo mana sii dheeyxe jechuudha. Siree gurba takka ammoo xarabeessaa gubbaa xuuxxoo gartan jechuudha. Harma haadhaattuu luudeetu hin quufne. Saniifuu isuma jabeeffadhuun siin jaa, eenyu maqaan si Magartuudha. Akkasitti namitti minnitti Sabboontuu jaan tana yaraa hafee siin jaa, linnoo Magartuu namni sii caalu hin jiru. Sabboontuu yalaa hafii siin jaa. Ta akkasitti hooti ammoo Sabboontuu yalaa haftee Magartuu yalaa kagortu taate, mana kee keessa nagayaan jiraattaa, atis nama yaada qabu, isiinis nama yaada qabu. Ta akkasiiti bultiin teessan ni oowwitiin isiniin jaa. Ta akkasiiti hanga dhuma viidiyoo keenyaatti waan nu daawwattanii fi galatoomaadhaan isiniin jaa.